Hin dagadhu guyyaa kee. Jechan dhabeen malee kan siif malu haadha koo, galanni baay'eedha kan siif ta'u aayyoo koo. At kan nan dagannee haadha guyyaa rakkoo, daftees kan qaqqabdu himadhees rakkoo koo. Maaliin si fakkeessuu, kamiin si madaalu, addunyaarran jiru armee kan si caalu. Guyyaa gaafa dhumaa guyyaa wal calalu, araarsummaa keeti eenyuun si madaalu. Giiftii gooftaa deessee haadha waaqayyoo, handaara lafaati waa'ee keen odeessaa diina kootii wayyoo. Hunduu siif ililchaa, hunduu siif sagadaa, jilba keetti kufee, warra si jibbanis warra si tuffatan hunduu riiree dhufee jedhee si kadhataa nuuf kadhadhu durbee. Warri si jibbanis warri si tuffatan hunduu riiree dhufee jedhee si kadhataa nuuf kadhadhu durbee. Akkam eebbifamee gadameessaa dhakee, akkam namaa dinquu laftii ejjennaa kee, ji'a 9 guutuu garaatti kan si baatte sanyii eebbifameedha gadameessaa dhakee. Waggaa 3 guutuu baatamtee kan oote, akka warra kaan miti Maariyaam kan guddatte, harka ergamaatiin nyaata samii nyaatte. Raajiin raawwatamuuf beellamni dhiyaate, gaafa yeroon ga'u Gabri'eel dubbate, abidda waaqummaa baachuuf filatamte. Gaafa yeroon ga'u Gabri'eel dubbate, abidda waaqummaa baachuuf filatamte. Nagaan siif haa ta'u ayyaana qabeetti, kan sirraa dhalatu fayyisaan dumaati jedhee jajjabeesse hafuura nagaatiin. Kun akkamiin ta'a sodaa follannaatiin jettee kasoominaan haati gooftaa kooti. Maal godhees naaf ta'a, akkamiin danda'a, dhiira sin beekoo jechichis naaf adda, gadaf qabummaan ishee kabanniisees adda. Dhiira sin beekoo jechichis naaf adda, gadaf qabummaan ishees kabanni ishees adda. Mana qulqullummaatti adda baatee turte, waggaa 12 waaqayyoon filamte, ergamaa afaan olii nyaata samii nyaatte, kan namni hin dandeenye eebba guddaa baatte. Ergamaa afaan olii nyaata samii nyaatte, kan namni hin dandeenye eebba guddaa baatte. Qorumsi hammaatus bakka deemtu hundumaa maree mari'atanii hinaaffaan gungumaa, raajiin dubbatame akka hin raawwanneef fala barbaadatan balleessuuf cirumaa, seera isaanii maraan nama filatanii haadha koo balleessuuf itti dhaadatanii. Waaqayyoos hin dhiifne, waadaan galameeraaf, abiddi waaqummaas dhugumaan marseera, Tonqaachi Maartiquluus hedduu gidirseera, kadhannaa Hermes Daakiliin ishee yaadateera. Maariyaam jecha natti irra ta'a dubbachuuf yoon ka'u, laphee koo na tuqaa guyyaa kee yoon dha'u, hoomaa olmaa kee waanan jedhu qabu, galanni afaan koo irraa giifti si haa ga'u. Guyyaan fira dhabee waammadhee maqaa kee, barichi samaadhaa naaf kadhu ilma kee. Waa'ee kootiif jecha waaqni si filate, abiddi waaqummaa garaa keetti baatte. Waa'ee kootiif jecha waaqni si filate, abidda waaqummaa garaa keetti baatte. Singumnee haadha koo akkamiin ta'e, ji'a 9 guutuu labooba ammaatte, raajiin dubbatame siin naaf raawwate, fayyisaa addunyaa barruu kee irratti baatte. Raajiin dubbatame siin naaf raawwate, fayyisaa addunyaa barruu kee irratti baatte. Kan lafti hin dandeenye harma kee hoosiste, ijoollee addaamirraa imimmaan aksiiste, fayyinni nuuf ta'e dubaroo karaa kee, kanaaf sin dagadhu, hin dagadhu guyyaa kee. Kan lafti hin dandeenye harma kee hoosiste, ijoollee addaamirraa imimmaan aksiifte, fayyinni nuuf ta'e dubaroo karaa kee, kanaaf sin dagadhu, hin dagadhu guyyaa kee. Qulqullummaa kee argee waaqni si filatee, kan lafti hin baanne garaa keetti baatte, haadha Maanu'el isa fayyisaa jechuu akkamiin an ibsa. Qulqullummaa kee argee gooftaan si jaallate, kan lafti hin baanne garaa keetti baatte, haadha Maanu'el isa fayyisaa siin jechuu akkamiin an obsa. Qulqullummaa kee argee gooftaan si jaallate, kan lafti hin baanne garaa keetti baatte, haadha Maanu'el isa fayyisaa siin jechuu akkamiin an obsa. Dhugoomee fayyuun dhala namaa, dhalatee qorichi hundumaa, qomoo Daawitii keessaa argattee, amantootaaf aduun nu gaabatee. Qulqullummaa kee argee kan nu laallatee, kan lafti hin baanne garaa keetti baatte, haadha Maanu'el isa fayyisa siin jechuu akkamiin an obsa. Hojii gaarii warri qabaatanii jiruu turanii dubartoonni hedduun, kan ishee kun addaa warra kaan irraati, gonfoo kabajaan isheen gonfamteetti. Qulqullummaa kee argee waaqni jaallate, kan lafti hin baanne garaa keetti baatte, haadha Maanu'el isa. Fayyisa siin jechuu akkamiin adabsa, jiruu fi jireenyi ilmoo namaa badeenni ture seenaan eenyummaa deebiin nuti bakka dhumnetti yaada keenya miti, yaada Waaqayyooti. Qulqullummaa kee arge waan jaallate, kan lafti hin baane garaa keetti baatte. Adamaanu'eel isa fayyisa siin jechuu akkamiin obsa, ulee haroo kan isheen filate, gooftaa haadha mijuu Maariyaam kan taate, Waaqa gaditti eenyu gadi kee hundaan ol ta'e simboon kan kee. Qulqullummaa kee argee kan jaallate, kan lafti hin baanne garaa keetti baatte. Adamaanu'eel isa fayyisaa siin jechuu akkamiin obsa, galanni.